Tanarratti. Nama ajjeeftan dhiisaa. Nama hiitan baasaa. Zulmiin nama miidhuu dhiisaa. Yoo akkanatti isin baase itti fufaa. Itti fufaa ni ilaaltanii. Ni beekna agarre dawaan isinitti afuufamee jira. Akka harama dawaatti afuufanii mataa laqac godhuutitti mataan keessan akka laqac isin ta'e isin beekna. Laqac taatanii jirtanii awwanni isiniif dhaamu dhaamsi kiyya kana adabadhaa ta'a yoo teessan humaatii isin fiddan waa takka hin fiddan rakkoon isinitti as deemu jirti malee isinirraa achi deemutti hin jirtu. Miskiinawaa jirtan malee harkachuutti hin jirtan. Jibbamaa jirtan malee jaalatamaa deemutti hin jirtan. Afaaniin hoggaa isin haasoytan namni wayya isin se. Wayyaa isin se. Nuti isin quba qabna. Akkaataa keessan. Nama isin hin beekne himaa tana. Kottanii taa'a. Biyya tanatti hafuu teessanii taa'a. Warri dheengadda Maqalee gale Maqalee gale warra Maqalee bakka itti galan qabu achi gale. Kaan asitti hafee bakka seenuu dhabe. Arraas akkasuma. Arra warri warra harka bitaachaa bira harka qabu warra harka bitaachaa bira galuu ta'a. Ati ka warra harka bitaachaa hin beekne ka isaan sin beekne ka akkanumatti laffa'u jirtu. Adabadhuu taa'i jechuudhaan sii dhaama obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya rabbii tokkicha sodaadhu adabadhuu taa'i. Taa'i. Akka teessuun sii dhaama. Sakaraata jirtanii rabbi sakaraata isinitti hin dheereessinii isinirraa haa gabaabsu. Sakaraata itti jirtan sakaraatu jirtan isin keessaa bahuudhaafi rabbi sakaraata isinitti hin dheereessin. Kun du'aa'iidha beekaa. Aamiin jechuu qabdan silaa. Sakaraata isinitti haa dheereessu jechuun abaarsaa beekaa. Akka sakaraata jirtan ni garra. Sakaraata jirtanii rabbi sakaraata isinitti hin dheereessin. Gabaabduma rabbi isin keessaa haa fuudhu jechuudhaan du'aa isinii godha. Gabaabdumatti rabbi isin keessaa haa fuudhu. Warra dheengadda harma nama muree, harka nama muree, nu fixee, cinaa dhaabbattee namni jara kana gargaartu abaarsi rabbi sirratti haa jiraatu. Namni jara kana gargaartu nama dheengadda haadha teenya harma mure, obboleettii teenya harma mure. Ummata keenya harkarraa cire. San cinaa dhaabbattee namni jara kana gargaartu wallaahi abaarsi rabbiitii fi ka malaayikaatii fi ka ummata hundaas irratti haa jiraatu. Fala'anatullaahi alaykum. Waa takkan fiddan wallaahi billaahi waa takkan fiddan. Taa'aa jechuun dhaamsa taa'aa dhaama isinii dhaamnee jirra. Taa'aa gorsaasi akka obboleessatti isin gorsine. Diddan ammoo abaarsi rabbi isin irratti haa jiraatu. Ni agartan itti dhufuu teessan akkanatti naftu. Kanaafuu yoo rabbi sodaattan rabbi sodaadhaa yoo rabbi sodaachuu baattan itti fufaa ni laaltanii waan isin mudatu. Kanaafuu insha Allah walumaan as jirra waliin.